አርጎ ይችላል። እስቲ ቆይ ኡስታዝ immoo ያስታውቃል። አይደር እንጃ እንጂ። Haayidar isa isin qajeelchitan kan itti naquuf hin ta'u ustaaz. Ustaaz Haayidaris qophaa keessa herregattan jalqabu. እስኪማ ቸኩያለሁ። አይ ማሻአላህ። አዎ ግን አሪፍ ነው ወላሂ። Waan jettu fedhate. Nama bukkee kee jiru hin caalta ustaaza koo. Akkamittuu guuti gaa beeta beeta. Akkamiyyuu guuti. Akkamittuu godhi guuti. እንዴ ማሻአላህ። Ma ammanni kaan guutuutti jedhaa bilchaataa haaraa jiran. Sirriin dhageessi malee. Eh? ገና አይደር። Banda'u Haayidar. ቆይ ማውጣትም ጭምር እኮ ነው። Keetuma baafattaati. Wallaahi ustaaziin egaa har'a akkuma dingataa dhufne tutti yaadanii viidiyoo keenya jalqabarraa qabnee waraabne karaa tiktookiitii jedheetan callisee viidiyoo waraabaa ture live amma seenne haalli keessa jiru baay'ee isaa nama gaddisiisa. አሟሽ እንጂ አሟሽ። Inni inni qodaa dhiqaa oolee inni inni waan adda addaa godhaa oolee immoo karaa tiktookiitii አይዞህ ጫን ጫን በለው። አንድ ቀን ምጣድ አይዞህ አቅም እኔ እንኳን ባልቀዳም ምጣድ እንደዚህ ሰርቻለሁ። እንደዚህ አድርጌያለሁ። ለሰው ለራሴ እንትን ማለት ነው። የአይደር ሲጋገር ራሱ አይተዋል። ይኸው ይኸው። ማሻአላህ። አዎ ደስ ይላል። አይደር ብዬ ወደ ቆዩ እ? እንኳን መጣ እንኳን አመጣ ነው ወይ? ራያ ኬስ ነው። ፎሎ ለሞከረ ነው እኔ ውስጥ ገብቼ ነበር ከዚህ በፊት ሼር በእኔ ላይ ከራያ አይቶ እኮ ነው ታውቃለህ። አስተካከለ እሱ ሰፋ አድርጎ ጀመራል። ሰፋ አድርጎ ጀመረ። የራያን አይቶ እዚህ በኋላ የት ሄዱ? ያው በወንዶች በረመዳን መጨረሻ አንደኛ የወጣ ሰው ይሸለማል። በየአመቱ እንሸልማለን። ሲጀላ ጉበታር አንከ ያወዳድራሉ። ኬ ሲጀላ ጉበታር ሲጉባ ኧረ እንጉበት ገና ነው። ደህና ነው። እንጉበት አዎ። ዋይ የኢትዮጵያ ካርታ አስመሰልካት። ጃሮ አዎ ጨምራት እሷን። ወይ ኧረ አተረፍኩ። ግማሹ በቃ በቃ ግማሹ በስሎ ግማሹ በቃ። በጣም ይልሃል። ክደኝ ነው። Qixxeen bilchaateera. Alhamdulillah hadha akkanaa ollagaa wallahi akka isaanuu hin galle akka bareedduu yoo ollammoodha. Jalqabarraa kaasnee live seenuu hin dandeenye callisnee viidiyoo waraabaa turre xiqqoo siimira keessa waan galle amma immoo dirqama live waan galuu qabnuuf galle haalli jirusuma kana akkaawuntiin jala sinii kaameera akkaawuntichi Baabul Keer jedha. Baabul Keer akkasuma akkaawuntiin Baabul Keer jedhu Wallahi namni ijoollee timaa kana harka badan akka duwwaa gadi. Baabul Keer akkaawuntiin jedhu as jala sinii kaameera nama 1800 800 ሰው 1800 ሰው እያየ ያለ አካውንቱን ደጋግሞ ያስቀምጥ። ደጋግሞ ባቡል ኬር ከእነሱ ነው። Ni kafara የወጣ ነው። ዮሐንስ እንዲህ ነው ዋምቴ ቤት ተቀምጠት ተጠርቼ አላውቅም እንጂ መጣ ነበረ። አዎ ተጠርቶ አያውቁም። inni ማስረጃ ማስረጃ አስረጅ ራሱ ጃም ይሰይስ የኛዋ በቃ ማልሲ አመ አመ ለኪ አመ ቢሮን ሴንታ ሚቲ ማስረጃ። ነጓሚኔ ገሩ waan hojjetaa jiru waan beektu hin beektu waan hojjetaa jiru hin beektu ganda keenyas wal beeynas keessattis wal beeyna ta'uu natti fakkaataa yeroo namu kana walii beeytis walii beekuu qofaa miti waliis beeytu hin cabsu qusattee qusadhee kan isinoo gargaarsaa dhiibdanii. Biddena kee baafadhu si jalaa gubataara. ቆይ ታንሰው ቆይ። ቆይ ስጉባ eeggadhu ስጉባ። ቆይ ቆይ ኡስታዝ ውይ ጎበዝ ወላሂ ማሻአላህ። ኧረ ጉድ በጣም ጎበዝ ነው ግን። Ilaa Biyya kana anatu tolchee anatu tolchee beeka isa kanas konkolaatummaadhaan waggaa 10 dura argame mijatti dhaggeeffatu konkolaatummaadhaan waggaa 10. Anis Namoonni asii waa fudhataa jiran gammachuu naan kenneen akkam barbaade taasisuu naan kenneen namoonni aan argame. Inshaallah የሚገርም ለውጥ አለ። Sammuuna qaba waan ta'eef haasa'uu dadhabe akka nama turas murtaa'uu danda'u sana. Maaliif jennaan afaan suna qabame raayyaa maal hojjetaa jirtaa naa jette kun. Maal hojjette tokko kan keessa jireenya kan keessa maal buufatte nama paamparsiidhaan jira. Nama jireenyi harkaa badee karaatti gatame ilmoo afurii wajjin kaan yatiimni karaarra jiru kana yeroo dhaga'u an akka namaatti namni jeeqame xiqqoo isin keessoo isin jeeqame isinitti himuu dadhabe. Biddeena kuma meeqa hojjetama biddeena irra? Biddeena 6000 asitti tolfama. 1000 bakkeedhaaf hin jedhan. Maaliif jennanii hanqate? Guyyaatti biddeena 6000 asii tolchaati. Biddeena 1000 immoo alaa bitti. Ijoolleen dubartii naannoo kana jirtan haadha manaa koorraa jalqabee mee kuttaa guyyaa tokko tokko biddeena itti naqaa gara biratti saabbadhaa gara. Guyyaa tokko tokko immoo waanuma ijoollee keessanii kan isaan sana fidaati. Ijoollee namaa kanatti kennaati ijoolleen keessan hawwatu guyyaa sana yoo waan isaan sana malee hin qabne. Yaa namicha birrii qabdu. Yaa namicha birrii qabdu. Gaaffiin asitti sitti dhiyaate. Gaaffii isa boriiti miti. Gaaffiin isaa dhaa asitti namatti dhiyaate. Asumatti fudhataan isa. Yaa namicha rabbii waa si bira kaa'e gaafa barbaade fudhate. Birrii 1 biliyoona qabaadhu nyaata nama tokko nyaata. Siree 1000 qabaadhu tokkotti irra bulu. Mana 5000 ijaari mana tokkitti keessa gala. Ammuma kana jireenya. Kanaaf namni egereef waa lafa kaa'atu namooma bara namooma yeroo jedhan irra caalaan namni as keessatti isin agartan kun ummata amantii isaa adda addaa hordofutu karaa irratti gatame. Karaa irratti namni isa dagatee isa dagatee isa baqatee dhaqee walitti guursate qoshaashaa isaa ishee wajjin faranjii dinqisaa miti jechuudha. Faranjiin dhuftee ijoollee keenya lafaa kaasee lakkii nama faranjii caalu asii qaba. Wallaahi akkas. Faranjiin hojii hojjetachuu dhufee bara. Faranjiin ergaa dabarfachuu dhufee bara. Ergaa isaatiin dhufee bara faranjiin. Nummoo rakkoo keenya beeyna. የራሳችን ችግር ስለምናውቅ እኛ ፈረንጅ የራስን ሪሳላ ይዞ መጥቶ እኮ ነው። ፈረንጅ የራስን መልዕክት ይዞ መጥቶ እኮ ነው። ደግ ለመባል መጥቶ እኮ ነው። እቺ እኮ ደግ መባልም ምንም ማንም ሰው የሚያውቃት የለም። ረቢ qofatu ishee beeka። ደግ ተባለች አልተባለች ጉዳዩ አይደለም። በቃ isheen hojii ishee hojjetatte hawaasa si gargaaratte uummata naannoo adda addaatti dhufe baqataa gatamaa bakka itti gatamu gale dhuftee fuutee yeroon amma argee jiru keessa kan koo jeeqame. Namni silaa yeroo waan kanaa hojjetu hojii mataa isaanii keessa godhata godhachuu hin dandeenye nan qabame keessatti. Maal goote raayyaa nama biddeena xina qofa hunda guyyaa tokko nama nyaachisee hin beeku jechuudha beeku. Guyyaa tokko nama garaa laafee hin beeku jechuudha beeku. Maaliif jennaan ilmoo kan koo geessitan birrii kuma meeqa meeqa baasee bakka biraatti barsiifadha. Ilmoon namaa asii waan uffattuu qabu, waan nyaattuu qabu, bakka galchuu qabu, abbaan qabu. Waa hunda wal bira dhowwatee karaa irraa ka'e kan koo ijoolleen abbaa qabu. Waan ittiin jiraattu qabu, mana keessa galtu qabu, makiinaa qabu, mana barnootaa qabu kan koo akka kana. Kanas wal bira fidee jennaani asumatti gaafennaa dhiyaate ofuma kootii. Har'uma waan silaa bor gaafatamnu ola gaafannu, har'uma waan silaa bor silaa hojjetan har'uma hojjetannee ilaa waa biraan jennee nama tokkitti guyyaa tokko irraa danda'e nama tokkitti hawaa biraan jenne nama tokkitti guyyaa tokko irraa danda'e nama 3800 jira. An nama shan galee qallabuu hin danda'u. Nama shan hin danda'u. Guyyaa hunda hin danda'u. Haadha danda'uun kun mala. Guyyaa lama danda'uun kun mala. Guyyaa hunda garuu hin jabaatu. Hin jabaatu guyyaa hunda. Kanaaf mee an akkan jedhu warra biyya kana keessaa xaafii kuntaala tokko jechuun dandeessu makiinaa meeqaan si biratti beekamu. Xaafii kuntaala tokko siidhaa mana kanaaf wayii godha. Simmoo waamu. Waa biraa waan hin jiru hin qabu. Natti jabaate arge waan an arge namni yeroo waa arge keessa miira isaatti qabu. Hunda dubbatan hunda dhiisan. Warra dhufe malee dhukkuba dhufuu hin dandeenye kan paamparsiidhaan gargaaramu mana manatti erga itti paambarsii asirraa gubuun fidee bittee mana manatti ergiti. Aafiyaan harki kan rabbiitti hin deebi'a. Ijji kan rabbiitti hin deebi'a. Aafiyaan kan rabbiitti hin deebi'a hin gala wanti hundi. Wanni hin galle wanni bakka tafaa rabbii malee hin jiru. Waan sirraa galu bira galta fudhatu. Si biraa gala aafiyaan bareedinni hin gala. Biifti hin gala. Yeroon hin gala. Umriin hin gala. Duniyaan hin gala. Wanni hin gala. Wanni hin galle rabbiin qofaa. Rabbii bakka tafaa sanaa fida fiditi waa kaa'ee jechuudha. Itti dhokkaanna. Maal? ተጨማሪ ብለው ነገር የለም። ሰራያ ሁሉም ብሏል። እህታችን ትልቅ ስራ ሰራችሁ። አላህ ስራዋን ይቀበላል። እንኳን በግለሰብ ደረጃ ትልቅ ስራ ሰራችሁ ማለት አይገዛም። በሀገር ደረጃ ደግሞ ከባድ የሆነ ስራ ነው የሰራችሁ። ሁላችንም ተከታታይ ነው እየሰራችሁ ያለችው። የሚችለውን ነገር በሙሉ ሰው የሚሰራ من عمل صالحا لنفسه መልካም የሰራ ሰው ለራሱ ለራሳችን ስንል ጤፍ ይዞ የሚመጣ ሰው ካለ በአካውንት በየቀኑ አንድ ሰው መመገብ የሚችል ሰው ካለ ሁላ እሷ ከአመት እስከ አመት በየቀኑ ወደ 4000 ሰው የምትበላ 150 ሰውን ቀጥራ እዚህ ነው ያለው። ይሄ በባጀት ደረጃ ቢወጣ ትልቅ ትልቅ በብዙ መቶ ሚሊየን ገንዘብ የማይችለው ፕሮጀክት ነው ያለው። ግን ችላለች። አላህ ነው ያስቻለች። ምንድን ነው ከዚህ የምናየው? ለካ አንድ ሰው ቆርጦ ከተነሳ በአላህ ከተወከለ መስራት ይቻላል። ከእህታችን ጋር እንቁምና ለአኽራችን እናስቀምጥ። እናንተ አረብ ቤት ያላችሁ ልጆች ijoollee mana arabaa. Ustaazila yeroo yeroon namoonni mana kana nyaatan baajii akkanaa qophaa'ee nanii dhiyaatanii nyaatu lafa. Biyya keessaa immoo tokkitti የኔ መጀመሪያ ነው። ስልኬን ጋር ነው በኋላ ላይ እናደርጋለን። እንግዲህ እስኪ ከነ ibsan 73 73 35። 73 73. 35 keenya hojii yeroo tokko bahee kan yaamitan yookiin keenya 34 ነው። ኡስታዝ kanaan dhufan nyaatu kun መታወቂያ dur Armaa maatama kan ishee irratti goote baajii kanaanii dhufanii nyaata jara guyyaatti yeroo lama lama. ቁጥሪ qaban ነው ለቀሙ። 73 35። አንድ ብር ነው ምን ታደርጋለህ? Inni mobaayilii harkaan qabne jiru nama qabu mobaayilii yeroo kana ኢትዮጵያ keessa ከ10 ሚሊዮን ህዝብ በላይ ሞባይል አለ። ይሄ ደግሞ ሰዋዊ ነው። Beelli daangaa ድንበር የለውም። ሰው ብቻ ነው ያለው። ይሄ ረሃብ ሃይማኖት የለውም። Beelli ammas baallaman kennu qaxaroo አይሰጥም። Beelli baallaman rakkataanii suma qofitti qaba. Birrii kee tokkichiidhaan ilaa warroonni biyya keessaa yaa guddaa ani birrii namatti himu maal gooti hin jedhin. Birrii tokkichiidhaan okkee jedhii isinumti nuyyoo irraa hafuutu baabura fayyadu. Birrii tokkichi guyyaa irraa itti gatamtu suni nu waan gootu bara. Isiidhaaf immoo waa gootu. Salaamu alaikum. Kana isii kana ibsitee fi isii kanaan mazaggaamanii dhufanii nyaatanii galu marti jiraatu. Namni kana qabu ol galee ittiin fayyadamudha jechuudha. Lakkoofsa qaba. 1289 lakkoofsi kana ቁጥሪ qaba. Qotirii qaba beeku argee argee. Akkasii akkaawuntiin jira as jala jira ustaas. Akkaawuntiin kana jala jira. Akkaawuntii kan biraatii fi jala kenna. Waan dandeesse keessa Ramadaanii qaqqabeera. Daa'ima 6000 immoo yeroo Ramadaanaa kan Ramadaana guyyaa 10 wayii tafa. Kanaafuu akkuma kaafnee waan Peejiin Baabul Khayr NGO jedha. Maa yoo hordofte. Peejiin as jala jira. Share እናደርጋለን። Share goona xumurree kaane. Bakka yoo Baabul Khayr NGO jedha. Yoo kaatee ofirratti peejii intini goote si waan godhu bara. Ammoo Rabbiin biratti sababa kan kee nama biraa bira ga'uu mala. ምናልባት በጎ አድራጎት በጎ መስራት የሚችሉ አረቦች አሉ፣ የተለያዩ ዜጎች አሉ። በጎ መስራት ምናልባት እንደ እኔስ ምን ልስራ የሚያሰኝ ዛሬ ባልኩበት ውሎ ማለት ነው። እኔስ ምን ልስራ፣ እኔስ ምን ሰራው ዋለ መጅረት tokko maalin hojjedhe, lammaffaa maalin hojjedha, maal hojjechuu hundee maa isa jiru achi ifilmaa feena. Egaa akka itti tolleessa kana xumurreerra miti. Namootni immoo ittoo malee fudhatantu jiru. ወጥ ምናምን ይዞ ሄዱ አይደል? ከሶስት ቤተሰብ በላይ ያላቸው አራት ቤተሰብ ለሚባል አንድ እንጀራ አንድ እንጀራ Daabboo fudhatu jechuudha. እነዚህ ሁሉ መጠኖቹ ተጨማሪ እንጀራ የሚወስዱ ናቸው። ቅድም የሰጣቸው እንደወሰዱ እንደ ቤተሰብ ብዛት ደግሞ ቁጥር አላቸው። ሁለት እንጀራ ሶስት እንጀራ ይጨምራል። እዚህ ጋር ባጅ አለ። ባጁ እየሰጠበት ያለው እሱ follow ማድረግ ይችላል። በቃ እሺ። የባቡል ኬር page ልክ አካውንቱን ሲወስዱ page ኡን follow እንዲያደርጉ ማለት ነው። አላየሁም እስካሁን ባቡል ኬር ያው እኔ ብዙም ስለሆነ namoottan as jala jirtanu Baabul Keerin gisee akkaawuntii fudhatanu intinichas achuma peejii sanas follow godhan ishi follow godhaa darbanii peejichas asuma jalatti jechuudha. ባንክ ቤት የሰራው ባንክ ቤት የሰራው ከዛ ጀምሮ ታውቃለህ። Egaa kabajamtoota keenya akkanatti olli har'a akki tolame isa kana wallaahi kosii amma gara mana bukoo yookaan immoo iddoo midhaan dheedhiin jirutti seenaa jirra. Inshaallah. Wallaahi inni hadhaan hundaafuu akka dingataa ta'u malee akka bareedduu ture. እንጀራም ስለሆነ የሚሰራው እዚህ ጋር የምናያቸው ፎቶዎች በጣም መሰረታዊና ከፍተኛ ወጪ ባቡል ኸይር ላይ ከሚወጣባቸው ነገሮች ውስጥ በዋናነት የሚጠቀሱት እዚህ ጋር ያሉ አስቤዛዎች ናቸው። Kun bakka midhaaniiti. የሚወስዱ ሰዎች አዳራሽ አይገቡም። እዚህ ጋር መጥተው ነው አስቤዛ ተሰርቶላቸው ወደ የቤታቸው ይዘው የሚሄዱት። ሌላው ደግሞ የሶሪያም ዜግነት ያላቸው ፈረጆች አሉ። የአመጋገብ ስርዓታቸው ያው ከኛ ስለሚለይ አስቤዛውን ሰጣቸውና ቤታቸው ወስደው ያበስላሉ። እንግዲህ በመጠን ለመግለጽ ያህል ደግሞ ለምሳሌ አሁን ምስር የምናዘጋጅ ከሆነ በቀን እስከ 150 ኪሎ ምስር ያልቃል። ይሄ አስቤዛ የሚወስዱ ሰዎች ናቸው። ፋይል ነው የአስቤዛ የሚወስዱ ሰዎች ፋይል ነው። Namoota midhaan dheedhii fudhatanu tick ይደረጋል። ከዛ next month ሲመጣ ድጋሚ እዚህ ጋር tick እየተደረገ። ይዘው ይሄዳሉ። የአስቤዛ